ዋው በአዲሱ ዓመት አዲስ ነገር ይዞለት ብቅ አለ አዳ ወይንም ባህላችን የኛ ነው በሚል ምክንያት እንኳን ለ2005 ዓመተ ምህረት ለመስቀልና ለኢሬቻ በዓል በሰላም በጤና በፍቅር በደስታ አደረሳችሁ እያልን አዲሱን ዓመት እንዲሁም የመስቀልና የኢሬቻ በዓል ምክንያት በማድረግ የሰላም የጤና የደስታ የትምህርት ሙዚቃ አዳት ስለጋ ባንዲ ሰርገም ቦረና በበጌሰን በበጌ አያና ጋሪ ወነችምንቱ ባንዲ ሰርገም ቦረና Isati anjadu jira waan beeknu fi naannoo inni gadaa tulama keessatti hojjechaa jirra isi lafa kana addaan baasitoo ani siifan qotaa ati yaadoo ta'u kanarra galee
Malkaan tuulamaati. Malkaa Oromoon hangafaman hangafaa eeggata. Abbaa malkaa malee namni malkaa namaa hin saaqu. Durallee afaan hin saaqu. Abbaa malkaa xoof kalchaa. Malkaan kun malkaa tuulamaa, malkaa ijoollee galaani isaan xaadhaan qabatee har'aan ga'e. Kana immoo har'a yeroo eebbifnu immoo hangafummaan isaanii eegamuu qaba yoomuu. Kanaaf amma dhalataan tuulama keessumaa galaan yoo ta'e caalaatti filatamaa. Kanaachi tuulamni afaan nuu saaqaa macca baareentu jirtu. Baareentu tokko waan
Barentu. Owan. Asbai. Barentu jira. Tulam ni jira. Macha jira. Guji jira. Guji. Barentu kot. Guji. Guji owan. Guji din tawan. Barentu jira. Guji jira. Guji. Kawan fema. Galma jira aja ma yo. Injiru jira mo gosni ka ya da. Galma jira aja dam. Guji. Guji. Barentu nar kamera guji. Guji. Galma jira. Galan. Tula ma fan nusak. Yeron har ka fitan. Asbai asgai. Ga yo nagan ol chiwagjet. Wagjet tira. Aye. Kala. Afan saki. Tula ma fan saki gara. Baat gara afan saki. Ofalcha. Amalena ofalcha. Why nagan nubuncha nagan no ol. Nagoran no ol. Gogoran no ol. Ega malka kana gabifana. Ayo abo ako rafudanne. Uma kana why ni no agabisu. Nagan nu mana kenyati no hadebisu. Uma tenya no hagalchu. Uma tenya no hagalchu. Began kenya bulu. Kan kenya guddatu. Odan nurra habulu. Malka dana malka uma malka durati. Oromo afawan no habeksisu. Naga zanu tiharan galas. Ganam beka wakayo na chala beka bakana ni walla le dogogore inni tinagut. Amman tulam animacha. Hayya waka uma ma waka sagal sama garba waka salgan borana. Waka sorban barentu nagam bane nagan nugalch. Nagam bulle nagan nolch. Nagan dubne nagan nugalch. Waka uma ma waka bona ganna waka malka kana kulkulle site. Oromo da tokkummaa kenni. Walii galtee nuu kenni. Lafa bal'aa qabna uummata bal'aa qabna ijaaramuu dadhabne yaa Waaqa hin dandeessaa nu ijaari. Oromummaa deebisi. Duudhaa Oromoo bakka isaatti deebisi. Amantii adda addaa siyaasa adda addaa illee qabaannu akka Oromootti nu ijaari. Oromummaa keenya ijaari. Ijaaramuu dadhabne hin dandeessaa yaa Waaqa nu ijaari. Ani dhabe nuu hiiki. Ani qubsate nuu maari. Ani biyyaa bee biyyatti nuu galchi. Yaa Waaqa yoo kan dhibame nuu maari. Daraaraa kana midhaan godhii nu soori. Waraana nu waraari. Beela nu waraari. Dhibee nu waraari. Ilmaa qaroome nuu kenni. Dubara qaroomte nuu kenni. Biyya keenya irratti abbaa biyyaa nu godhi. Oromoon akka guddinaatti addunyaa keessatti akka barcuma argatu nu godhi. Oromoon addunyaa keessatti uummata beekamaa akka ta'u godhi Waaqa. Hin dandeessaa Waaqa fuula kee nutti garagalchadhu. Hamaa nurraa qabi. Tolaa nutti qabi. Nutti araarami. Waaqa roobdee nuu kennite sii galata. Waaqa ijoollee nagaa nuu kennite sii galata. Waaqa aadaa keenya deebisaa jirtu sii galata. Gara fuulduraatti illee aadaa keenya kana dagaaksi. Namaan qixxee nu godhi. Walii galtee nuu kenni. Waan hir'anne hin qabnu ijaaramuu dadhabne yaa Waaqa hin dandeessaa nu ijaari. Waaqa nu ijaari. Dubara keenya ijaari. Dargaggeessa keenya ijaari. Barataa keenya qaroomsi. Hayyuu keenya nuu bushi. Dhalataa keenya nuu guddisi. Dubartii keenya nuu hiiki. Isa hidhame nuu baasi. Isa biyyaa bahe biyyatti nuu galchi. Abbaa bayyaa nu godhi. Yaa Waaqa hin dandeessaa nu baay'ifteetta lafa bal'aan nu kenniteetta. Nu ijaari. Ijaari Waaqa. Ani kanan beeka Waaqayyo na caalaa beeka kanaaf immoo itti haa guutu. Tenunga tinu nama wara wakayo.
yaa waaqa tokkicha maqaa dhibbaa gurraacha garaa garbaalee immoo garaa taliila yaa waaqayyo kan si uumen jiru kan si malee uumames hin jiru uumaaf uumame garbaa booranaa warga sorbaan baarentummaa waaqa haroo burqaa waraabuu waaqa caffeetumaa waaqa jaan hora galaa waaqa shanan kurraa jiddaa waaqa arfana bichuu waaqa arfan gibbichuu waaqa sadeen soddoo maallima soddoo waaqa hora arsadii yaa waaqa nagaan nu oolchite nagaan nu bushi hamaaf ammaataa nurraa qabi dogoggora nu ooshi yaa waaqi si kadhanna nuu dhagayi gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaa dhibbaalee immoo garaa taliilaa yaa waaqi si kadhanna nuu dhagayi xinnaa keenya nuu guddisi guddaa keenya nuu bushi wallaalaa nuu beeksisi beekaa nuu jiraachisi hambeelee beeluu baasi dheebotee dheebuu baasi handaare daara baasi yaa waaqayyo ammallee si kadhanna nuu dhagayi
facaasne nagaan nu nyaachisi yaa Waaqayyo dhukkuma hamaaf dhufe tulluu duuba oolchi waraana biyyaaf dhufe tulluu duuba oolchi gaarii biyyaaf oolchi yaa Waaqayyo akka iji wal bukkee teessee wal arguu dhabde ummanni aadaaf afaaniin tokko ta'e wal arguu dhabe yaa Waaqayyo ummata kana ijasaa garaasaa tokko godhi aannan godhii walitti mi'eessi umbii godhii walitti urgeessi godhii walitti mi'eessi yaa Waaqayyo ummata kana aadaasaa baree akka nagaan biyyaaf ollaa wajjin nagaan jiraatu ati tokkummaaf jaalala gidduu isaatti kaa'i barri kun bara nagaa nuuf haa ta'u bara quufaa nuuf haa ta'u yaa Waaqayyo ummanni kun ummata garraamiidha nama ciisee hamate ati reeffa godhi nama dhaabbatee hamate ati muka gogaa godhi nama deemee hamate ati bubbee godhi nama ciisee hamate ati nama taa'ee hamate dhakaa godhi akkana ni jedhe waaqxaa jedhu akkana ni jedhe barraa jedhu akkana ni jedhe ayyaannaa jedhu akkana ni jedhe ayyaantunaa jedhu barri quufaa gabbina barri dhaltinaa of kon yaa Waaq nuti asitti kan si kadhannu garaa qulqulluu si kadhannaa nu dhaga'i garaa keenya tokko taasisi yaada keenya tokko taasisi amma waldaa waaqeffannaa innaa asitti ijaarreetoo asitti argamnu kana nuti kan namaa dhiibuuf otoo hin taane kan keenya guddifachuu fi babal'ifachuuf waan ta'eef kana hundumtuu akka nu hubatu taasisi hundumtuu akka nu hubatu taasisi gadaan quufaaf gabbina.
Whoa!
Oh!